الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولين خيخ إسلاما سقنتات إن قبابتو قاران تنا خيستي ماذا قدمنا لديننا؟ دين خينيا خنا مال دبلفنه yeroo akka uummata afaan kana dubbatutti diin keenya kanaaf akka sahabaan dabarfattetti umrii keenya kanarraa maal diin keenya kanaaf gumaachinee waan jaamurraa insha Allahu ta'ala waliin laalla. Warri baatil, warri dharaa, warri islaamantii dhugaa hin qabne horii isaanii baasaa jiran, yeroo isaanii baasaa jiran, beekumsa isaanii baasaa jiran liyudaafi'u an iddiin, diin isaaniitirraa waan adda addaa deebisuudhaaf jecha jechuudha. Ammoo anaa feeti diin keenya qulqulluu ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii torban irraa nu baase, huwa sammaakum muslimiin, islaama jee ka Rabbiin maqaa nu baase kana diin keenya kanaaf hangam tokko hojjechaa jirra, maal hojjenne, maal hojjechuuf teenya waan jaamurraa insha Allahu ta'ala waliin laalla jechuudha. Yoo uummata kaafiraa laaltee horii isaanii diin kanarraa deebisuu keessatti horii isaanii guddaa baasan. Inna alladhiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu an sabiilillah. Warri kaafiraa diin isaanii kana amantii teenya tana balleessuu irratti, amantii isaanii ol kaasuu irratti horii isaanii baasanii je. Wasayunfiquunahaa wasatakuunu alayhim ganaadha ammallee gaa wasatakuunu alayhim hasra. Gana sheenaa isaan irratti ta'uu teessii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa horii isaanii ni baasan, yeroo isaaniitiin, beekumsa isaaniitiin, waan adda addaatiin islaamummaa kana balleessuu irratti, islaamummaa kana dhabamsiisuu irratti isaan baasaa jiran. ولكن كيف أنا وأنت؟ أنا في أتيمو هوري خينيان، أمنا خينيان، يرو خينيان، أكمل دين إسلام خنا لفا ولين خاصة جرة مالغورو كمنا إبتلي يادو كمنا إن شاء الله تعالى سنين جانج. أنا بقول في الإسلام دين إسلام خنا مال دبر في النوان جامو خيستي. أين غيرة الإسلام؟ ما هنا فان إسلام ما لا رانت نوتي لقامتو مني كافرة شانل الددا بلتن فيسبوك أنا تاتو، يوتيوب أنا تاتو، ميديا داداتين بكدر هباتي هاتو بكدداتي أرانت الإسلام رتي دعوة قرآن رجعت. ولكن هنا فانت هنا أرانت الدين خنا مال تبر في النوان جاو نمي هنا فانتم تندق همني والله جنة ربي إلا كتسينو أنا في سن اللي نك أم فتيسينو مال إن شاء الله تعالى وإني أددهم دونو كزي قدمتو إسلام اللي اتفايدة مرقبة واي تكنولوجيا خلت اللي واي ميديا خلت اللي إسلام اللي سنة رابطة برغوتو رقبة ديجو. أنا إن شاء الله تعالى أبلغ يا إسلام هنا فان إسلام باتو ممكن أقام مرقبة ديجو ويتو من خافراته وصوت أرى خجب روانا تدار جراتني مثل نكملتي وان هو صوت أقامنو أمنتي كل صوت أقامنو أمنتي رب سبحانه وتعالى نبوس صوت أقامنو أكملتي نافان تلاقى همني وان إنسان دلقن نتشاغوني دلقوا لكم إن شاء الله تعالى دين إن خنا بدلقوا لا بتجودا هنا فانو تركموا لقبتي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام وان من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. نمني منكرة تقوارك همتو تكنتي شان أركي رب خوص يودن دي أركساتين أوفو يودن لبي الرب ساتين دعوات تها قولون من جاية إن شاء الله تعالى. ولكن أمونتي جرين خيني خيستي دين خنا كيرو مالين تمسيني وان جاهونا من هندن وجي منا قولتي بيخو لك بيجو مي المنا ماليسي وان سلا دركما ربي نرن خاينو أكد سين دعوة قوتي مي ولين حلال قصة في قصة نبي الله سليمان عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. سينا نبي الله سليمان قصة نبي دوني عادتا سينا هدهد شمرو هدهد جامسن تعمل لي بالكيسة سببا بالكيسة اللي بالدجال نمتلا اللي اتباته كفري جلا اللي إسلام ما تسنت نمي دعوة سنتجيسة شمرو رجع شمرو هدهد جامتو نبي الله سليمان والده ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. سبب حدودنا رانتنا شمرو خيسن جرتو الرئيس هديني غابنا هدهدين غوان جتيني أبو علي فقو هنديمني غنتك كنا كنا غنت سبا غنت سبا جامو مغالا يمن سن دقيتين أمة ربي قدتي أدو غبرو أركي جتي دعوة تقوتي إسين تمال قوتي ليس مكلف Isiin dirqamni irra hin jiru, walaakin da'waa gooteeti gandi tokko guutuun sababaa hudhudii shimbirroo tanaatiin bilqiisaanii fi ummanni duraan aduu gabbaru duraan bilqiisaa jala deemu isaan kun cuftinuu sababaa shimbirroo takkaatiin jannata rabbiitillee argatan jechuudha. Walaakin kayfa ana wa anta anaa fi arraan tana rakkoo takka agarree kanarraa kaasaa jirra, waan bidaa takka agarree deemsisaa jirra, nama wallaalaa tokko agarree barsiisaa jirra waan jaamu waliin haa irratti dalaguu isiniin jaamu. Wajazaakumullahu khayran. Kanaaf insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyya gaa dhiiroo diin kanaa dalaguun nama aalima nama ulamaa'ii qofa moo diin kanaaf akkamitti tumsinaa waan jaamumee waliin laalla. Diin kanaa tumsuun tokkoffaa irratti ilmii keetiin diin kanaa tumsuu dandeessaa, barattee barsiifta. Lammaffaa irratti biqalamik qalama keetiin waan baratte kana afaan keetiin jijjiirtee ummata afaan kana beekuufillee yoo waan takka dabarsite dhaamsa ummanni kee irraa faamu tokko haadii nusratuddiin kunillee diin kanaa tumsuu jaama jechuudha. Abbaan horii qabu horii isaa kanallee karaa rabbii keessatti yoo miskiina gargaare, yoo madrasaa ijaare, yoo masgida biraan dhaabbate haadhi nusratuddiin kullihaa kun cuftinuu diin islaamaatiin tumsuudha jaama jechuudha. Abbaan haasawa hayyummaa danda'e, abbaan waa katabuu danda'e, ka maallaqaan bira dhaabbachuu danda'e, namni hundinuu karaa danda'uun diin kana bira dhaabbachuudha malee nama ulamaayii qofa nama ammallee taa'ee waa qaraasu qofaatu diin kanaaf tumsa jechuudha miti. Kanaaf insha Allahu ta'ala nu hundinuu waliin qabsooynee diin kana lafaa haa kaafnuun isiniin jaa insha Allahu ta'ala. Obboleen kiyya yeroo diin kanaaf dalaguun biyya fi qofatti moo gizee biyyarraa deemtallee walaa biyya kiyyallee hin jiru yookaan mallee biyya itti dhaladhe keessaa hin jiruun hin taatu jechuudha. Ummanni sahaabaa ridwaanullaahi alayhim gaafa makkarraa bahanii madiinaa dhaqanillee daawaa hin dhaabne. Ani baqataadha, ani biyya tiyya jiru hin jenne jechuudha. Inumaa rabbiin gaafa isinirra mijjeessee fi biyyatti dhalatan dara rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sii mijjeesse yoo itti niyyaa qabaatte jechuudha. Kanaafuu daawaa godhuun kun waan zamana yerootti rarra'uu miti, waan bakkatti illee rarra'uu miti. Ati niyyaa daawaa godhuu qabaannaan waan takka afaan keetiin himuu dandeenyaan ulamaa'ii guddaa ta'uudhallee miti, nama dhaamsa kana sirraa fahamu, nama waan takka sirraa hubatuuf wanni kun haraami, wanni kun halaali jettee obboleessa yoo nufitti himte hada huwa da'wa. Da'waa jechuun gabaabinaan kanuma diin keetiin dabarfatte jechuudha. Akkuma ergamaan goytaa alayhi salaatu wassalaam man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi aw bilisaanihi, namni rakkoo takka isinirraa arge harka isaatiin haa deebisu. Yoo an akka faamilii taate dhawee deebisuu yoo danda'e, nama akka mootummaa islaamaa yoo taate harka isaatiin jechuudha. Yoo ammoo waan harka keetiin hin dandeenye taate afaaniin da'waatti gootee rakkoo san bakka sanii deebisuu ni dandeessa isiniin jaa insha Allahu ta'ala. Mee warreen lubbuu isaaniitii fi yeroo isaaniitii fi waa hundaa'u karaa diin islaam keessatti dabarfatan waliin laalla insha Allahu ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. ميغا إن شاء الله تعالى وبلين خيا ورين عمري سانيتي في يرو سانيتي في وري ساني هند حرارة في خيستي دي ربي تي دبر فتي ورين هلالو. لكن يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأبا بكر الصديق حكى أبا بكر فاتو جرا حكى عمر فاتو جرا. أبا بكر الصديق يرو ساهون دير كما ربي تي دبر سي مي حديث خيسيون في قلال حديثني أبا بكر الصديق إنه ديس هدو تكايت مالف إرجما ربي عليه الصلاة والسلام واي موتوم مسلمة خزتي هدو غرغارو تري خناف إن الله يروسا النبي أبا بكر خنا رانتكين على جوجا تو كصحابة وجي بر إنه كن هوري ساتي النبي رد أبته غاف أمني أتي خجي بعدا أتي دوغان تبني جوسان دوغا تبته جي أبي بكر الصديق إن غاف سام باته جي غاف أمني خجي بعدا دوغا تبته horii isaatiin bira dhaabbatee hedduu si galtee gaa nusraa tumsa ergamaa rabbiitiif hedduu bira dhaabbatee diin islaamaa kanaaf tumse jechuudha. Yoo nufi Umar bin Khattaab furanne jeenummaa isaa horii isaatiif waa hundaa'u diin islaamaa kana haddamuudhaan horii isaa hundaa'u baafatee guyyaa tokko Umar bin Khattaabii fi akkasuma ammallee Abaa Bakr Siddiiqiin ergamaa rabbii mee deemaa horii fidaa jennaan Umar bin Khattaab horii isaatirraa walakkaa fide, Abu Bakr Siddiiqiin ammoo horii isaa guutuu fide jechuudha. Yaa Abaa Bakr Siddiiq maaluma warra keetii lakkifte jennaan taraktuhu lillaahi wal rasuuli rabbii fi rasuulaa lakkisee fi jiraa jechuudha. عمر بن الخطاب waan jee guyyaa san aboo as booda'an Abaabakri Siddiiqee wajjiin waliin dorgomuu jee. Isaa kun cuftinuu karaa Rabbii keessatti horii fi yeroo isaaniitii fi beekumsa isaanii baasan jechuudha. Mi'a isaatii kun uummallee gaa warra sahaabaa tiraa warra jajjabaatu jira mitila Ammaarin wa Suheybin wa Bilaalin akka Bilaal bin Rabaahaa faatu jira ka dhagaa fudhanii qomasaa gubbaa kaayan akkasii wajji wahuwa yaquul ahad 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 malee waan biraa takka illee hin deebisne jechuudha Bilaal bin Rabaahaa jechuudha. Suheybiif jira ka biyya Ruum irraa dhufe islaamummaa tana barbaada. Salmaan Faarisii jira ka biyya Iraan irraa dhufe islaamummaa tana barbaada jechuudha. Kullu haa'ulaa'i dafa'uu anfusahum wa amwaalahum linusrati diinillaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Warri kun cuftinuu warri isaan dalagan diin islaamummaa kana lafaa kaasuudhaaf akkanatti dalagan jechuudha. Mee anaaf yetoo arraan tana diin islaamaa kun gaa sahaabaan dabarte warri salafaa dabre anaaf isirra dhiisan nuti hoo maal godhaa jirra? Akkamittiin kanaaf tumsuu qabnaa waan jaamu mataa kiyyaa fi keessaniifillee gaafii haa taatu isiniin jaa insha Allahu ta'ala. Yoo nifin dogongore lubbuu tiyyaa fi shayxaana irraahi yoo nifin itti qunname rabbii kiyya irraahi wal afwa minkum dhiifama guddaa isin gaafachaa. وجزاكم الله خيرا وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبكم في الله.